Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isin hin jenne itti aansuudhaan oduu sa'aa kana qabannee dhiyaannee jirra. Hangadhuma sagantaa kanatti wanni wajjin turran itti bohaaraan affeerraa kenna oduu wayitaawaa kan biyya keessatti kan biyya alaa qabannee jirra. Isin biraan kenna itti bohaaraa. Kun biiftuu Oroodha keessani jajjabeeffadha laayik sheer godhuu hin dagatin akkallatti mangara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Naannoo Oromiyaa magaalaa Shaggariif magaalaa Roobeetti wiirtuu wal'aansaa kaansarii ijaaramaa jiraachuu biiroon fayyaa naannoo Oromiyaa beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kanaa qabadhee jira isin biraan gaha. Oduun itti aanu xayyaarota Itoophiyaa lama irratti ISS haleellaa raawwatuun mirkanaa'ee jira. Gabaafamee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira isin biraan gaha. Oduun itti aanu gamtaan Afrikaa humna waliigaltee Piriitooriyaa hordofu naannoo Tigraayitti bobbaasuu beeksisee jira. Akkasumas har'as lolli kaabaa itti fufee jiraachuu fi TDF fi TPF gidduutti lolli guddaan deemaa jiraachuu maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasanii jiru. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira isin biraan gaha. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti zoonilee Oromiyaa hunda keessatti haala jedhamuu danda'uun geggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Mootummaan gama isaati maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun guutuu Oromiyaa keessatti humna guddaa bobbaasuu cimsee kan itti fufe ta'uu kan beekame yoo ta'u waraanni bilisummaa Oromoollee waraana mootummaan maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromootiin bobbaase jedhee irratti hattee hidhuudhaan haleellaa raawwataa jiru cimsee itti fufuuf injifannoo argataa jiraachuu beeksisee jira. Har'as bakkoota garaagaratti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo argatee jedhee jira isin biraan geenna. Oduu biyya alaatiin wal dura dhaabbannaan Ameerikaatii fi Iraan akkuma itti fufetti jira. Gama kaaniin jaarsummaa gama kaan immoo yeroon dhume jecha ajaja pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp qofa eeggataa jira jechuudhaan waraanni Ameerikaa beeksisaa kan jiru yoo ta'u biyyoota kana gidduutti lolli akka hin kaane immoo hojiin jaarsummaa biyyoota garaagaraatti hojjetamaa jira. Mariin araaraa boru tarkitti qabames haqamee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabannee jirra isin biraan geennaa oduu guutuu wajjin isin wajjin kan turaan bariisoo ganamooti guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif dhiyaata. Naannoo Oromiyaa magaalaa Roobee fi magaalaa Shaggaritti wiirtuuleen wal'aansa kaansarii ijaaramaa jiraachuu biiroon fayyaa Oromiyaa beeksisee jira. Magaalota kanneenitti wiirtuuleen wal'aansa kaansarii lama ijaaramaa jiraachuun biiroon fayyaa Oromiyaa beeksisee jira. Hooggantuun biiroo fayyaa Oromiyaa Piroofeesar Natsaannat Warqinaa ijaarsi kun waggoota lama keessatti xumuramee hojii kan jalqabu ta'uu gaazexaa Pilaasiif ibsanii jiru. Wal'aansa biyya alaatti taasifamaa ture biyya keessatti jalqabuun hawaasa kaleenatti gargaaruu fi akkasumas baasiiwwan garmalee ba'an hir'isuuf kan gargaaru jedhamee jira. Akkasumas hawaasni dhukkuboota daddarboo hin taane irrattis hubannoo waan hin qabneef hubannoo gahaa kennuufis ni tajaajila jedhamee jira. Xayyaaronni Itoophiyaa lama ISS'n haleelamuun gabaafamee jira. Xayyaarota Itoophiyaa Boeing 737 lama irratti IS haleellaa raawwatuun kan beekame yoo ta'u haleellaa tasaa kana kan raawwate buufata xayyaara idila addunyaa Deeyorii Hamaanii jedhamuun kan beekamu naannawa magaalaa guddoo Niheemii alatti kan argamu irratti haleellaa kan irratti raawwate ta'uun beekamee jira. Xayyaarota Itoophiyaa irratti raawwatame kanaafis IS itti gaafatamummaa fudhatuun beekamee jira. Daandiin qilleensa Itoophiyaa ibsa gurraandhala 2026 baaseen haleellaan buufata xayyaaraa irratti raawwatame torbee darbe guyyaa roobii halkan kan raawwatame ta'uu ibsee jira. Haleellaa kanaan xayyaaronni biyyoota biroollee miidhamanii jiru. Xayyaarri Koodrivaar tokko Airbus A319 kan miidhame yoo ta'u akkasumas dhaabbata Askaay kan jedhamu daandii qilleensa Itoophiyaa qooda keessaa qaba jedhames xayyaaronni isaa miidhamuun gabaafamee jira. Dhaabbanni Askaay teessoo isaa Togoo kan godhate yoo ta'u daandii xayyaara Paan Afrikaa jechuudhaan kan of ibsu akka ta'es himamee jira. Dhaabbata Askaay kana keessa Itoophiyaan qooda parsantii 25 qabdi jedhamee jira. Oduun itti aanu gamtaan Afrikaa hojjettoota gara naannoo Tigraayitti ergee jira. Hojjettoota gara naannoo Tigraayitti erguudhaan hojiirra oolmaa waliigaltee Piriitooriyaa hordofuuf jedhamee jira. Koomishiniin gamtaa Afrikaa torbee dabre ibsa baaseen haalli Tigraay keessa jiru akka isa yaaddeessee fi qaamoleen lachuu yookaan TPLF fi mootummaan PP waliigaltee Piriitooriyaa akka kabajanii fi hojiirra oolmaa isaatiif tumsa akka godhan waamicha taasisee ture. Haaluma kanaan walitti bu'iinsa naannoo Tigraayitti akka bifa haaraatti jalqabee dhaabsisuu fi akkasumas rakkoo jiru mariidhaan furuu fi hojii kan jalqabe ta'us beeksisee jira.
Kun akkuma jirutti ta'e humna TPLF yookaan TDF jedhamuu fi humna nageenyaa Tigraay yookaan TPF jedhamu gidduutti har'as lolli akka itti fufe maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasaa jiru. TDF kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamuu fi akkasumas TPF kan mootummaa federaalaatiin deeggaramu naannoo Affaar keessatti socho'uudhaan kan beekamu wal haleelaa jiru jechuudhaan maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasaa kan jiran yoo ta'u kallattii raayyatii fi Affaar keessa seenuudhaan TDF TPF irratti haleellaa cimaa raawwataa jira jedhamee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa zoonilee garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufeetti jira. Mootummaalleen maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun humna guddaa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti bobbaasuun sakattaa gaggeessuu itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromollee haxxee itti hidhuudhaan humnoota maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromootiin bobbaate irratti haxxee hidhuudhaan haleellaa raawwataa jiru cimsee itti fufuu beeksisee jira. Haaluma kanaan lixa Oromiyaatti aanaalee garaagaraa keessatti humnoota mootummaa irratti tarkaanfii fudhateen injifannoo argadhe jedhee jira. Lixa Oromiyaa aanaa Yuubdoo fi aanaa Aayiratti haleellaa raawwateen injifannoo argadhe jedhee jira. Aanaa Yuubdoo ganda Geetaanoo bakka addaa Madadaa jedhamutti tarkaanfii fudhateen humnoota mootummaa irratti miidhaa qaamaa fi kan lubbuu dhaqqabsiisuun injifannoo argatuu beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma lixa Oromiyaa aanaa Aayira ganda Waayyuu Kollii jedhamutti tarkaanfii humnoota mootummaa irratti fudhateen humnoota mootummaa hedduu boojuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Guyyaa kaleessaa jechuun gurraandhala 4/2026 tarkaanfii humnoota mootummaa irratti ganda Waayyuu Kollii jedhamu kanatti fudhateen humnoota mootummaa kaabinoota mootummaa dabalatee nama 7 harkaan qabu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Kan hafan sodaa hamaa keessa galuun guutumaan guututti naannicha gadi dhiisuudhaan baqatan jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa aanaalee garaagaraa keessatti tibba kana fufteedhaan tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhataa jiruun milkaa'aa jiraachuu yeroo garaagaraatti odeeffannoo nu ga'e isin biraan gahaa turre. Har'as kibba baha Oromiyaatti tarkaanfii guyyaa kaleessa humnoota mootummaa irratti fudhate miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo argatu odeeffannoon nu ga'ee jira. Tarkaanfii guyyaa kaleessa humnoota mootummaa irratti fudhateen humnoota mootummaa irraa kan booji'es jira. Akkasumas kan addunyaa kanarraa godaansuun kan madeessuun meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatuun milkaa'u odeeffannoon nu gahee jira. Guutuu isaa sagantaa keenya kettaanu keessatti isin biraan geenna. Waldura dhaabbannaa fi walitti gaarreeffannaan Iraanii fi Ameerikaa akkuma itti fufetti jira. Mariin araaraa manguddummaa biyyoota Arabaatiin guyyaa boru Jum'aa jechuudha. Gurraandhala 2026 tarkiitti karoorfamee tures akka jijjiiramu taasifamee jedhamee jira. Akka jijjiiramu kan taasises Iraan akka taates maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasanii jiru. Iraan mariin araaraa kan gaggeeffamuu qabu Omaanitti malee Tarkii miti jechuudhaan Tarkiirraa gara Omaanitti akka jijjiiramu gaafatte jedhamee jira. Gama Iraaniin ajandaa marii ta'uu qaba jedhamee yaadni dhiyaate dhimma nikuleeraa qofa ta'uu qaba jechuudhaan kan dhiyaate yoo ta'u gama Ameerikaatti immoo dhimma nikuleeraatii fi akkasumas baalastik misaa'ila makatuu qaba jechuudhaan ajandaa marii dhiyaatee jira. Kun akkuma jirutti ta'e waraanni Ameerikaa Iraan irratti haleellaa raawwachuuf qophii kan xumuree fi ajaja pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp qofa eeggataa kan jiru ta'uu beeksisee jira. Yeroo tokko sa'aatiin marii hin dhumne yookaan hin barfanne ni dhaqqabama. Gama mariitti kootu jechuudhaan waamicha kan taasisu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gama kaaniin immoo sa'aatiin marii araaraa dhumee jira. Kan kana booda jiru tarkaanfii biraatti jechuudhaan irra deddeebi'uun Iraaniin yoo akeekkachiisu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haalli nageenya baha giddu galeessaa muddama hamaa keessa akka galu taasisee jira. Kun akkuma jirutti ta'e yeroon gahee jira. Warraaqni bulchiinsa Iraan jechuu pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan kufaa taasiftee jirti. Gama biraatiin immoo Ameerikaan diroonii Iraan haleeltee kuffisuu beeksiftee jirti. Diroonii Iraan tanas haleeltee kan kuffifte dirooniin kallattiidhaan gara doonii guddicha Ameerikaa xayyaarota waraanaa hedduu baadhattetti dhufaa kan turtee fi isii kanarratti tarkaanfii fudhatuun barbaachisaa waan ta'eef haleellaa irratti raawwatuun akka kuffiftee beeksiftee jirti. Diroonii haleelamte tanaan wal qabate yaadni garaagaraa qaamolee garaagaraa irraa maddaa jira. Diroonii tana gara buufata waraana Ameerikaatti Iraan beektee yookaan itti yaaddee ergite jechuudhaan hedduun kan yaada kennan yoo ta'u, diroonii haleelamte tanarraa haleelamtee kuftus Iraan waa hedduurraa argachuu dandeetti jechuudhaan tilmaamamee jira. Ameerikaanis erga dirooniin tun garas ergamtee booda taargeettii keessa galuun oolu waan jedhu yaada kaasuudhaan shakkii keessa galuun ooltu jechuudhaan kan yaada kennan hedduudha. Ammallee Ameerikaan dooniidhaan waraana hanga tokko duubatti deebisuun isi maaliif akka ta'es namoota hedduutti gaafii ta'ee jira.
Magaalatti haalli nageenya baha giddu galeessa rakkoo hamaa keessa galuuf kan deemu ta'uu hedduun kan tilmaamaa jiran yoo ta'u gamanuma wantoonni hedduun immoo dinagdee addunyaatti wal qabatee jijjiirama agarsiisaa kan jiran ta'uu odeeffannoo maddeen garaagaraa irraa ba'an ibsaa jiru. Erga Ameerikaan diroonii Iraan haleelte booda Iraanis doonii Ameerikaa kan boba'aa fe'ee deemaa ture tokko irratti yaalii ugguraa taasiftee ture. Yaalii ugguraa erga isiin taasiftee booda yeroo gabaabaa keessatti boba'aan akka addunyaatti gatiin isaa dabaluun himamee jira. Kanaan wal qabatee akka addunyaatti dinagdeen addunyaa rakkoo hamaaf saaxilamuu danda'a. Lolli kun yoo ka'e jechuudhaan hedduun tilmaama kan kennan yoo ta'u, lolli kun akka hin kaane rakkoon jiru mariidhaan akka furamu biyyoonni hedduun immoo hojii ijaarsummaa hojjetu itti fufanii jiru. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu nagatti nuu tura.